Yaa Rabbi kiyyaa yoo sirraa na dhoofte murtiin tuni hin didu ani jeeramee. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan kiyyaa kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya alaa jirtan waan abbaa kiyya cinaa naa dhaabbachuuf jirtan waan abbaa kiyya cinaa naa dhaabbachuuf jirtaniif baay'ee galatooma isiniin jecha ammallee warri sagalee hin taaneef akka abbaa kiyyaaf sagalee taataniif hin barbaada warri hedduun UK jirtanillee akka cinaa naa dhaabbattan abbaa kiyya cinaa naa dhaabbattan hin barbaada abdiillee hin qaba akka cinaa naa dhaabbattan Kanaan isin jechuu barbaada abbaa kiyyaaf du'aa'ii godhaa fi abbaa kiyya amma barbaachisnaa cinaa naa dhaabbadha abbaa kiyya sa'aatan kan hedduu isa barbaachisnaa. Namni hedduun warri achi jirtan hundi Oromoon UK achi jirtullee UK jirtullee kumatu jira warri hedduun UK jirtanillee abbaa kiyya cinaa naa dhaabbadha. Kana akka cinaa naa dhaabbattanillee sirriitti isinirraa abdii qaba. Hayyee galatoomaan isiniin ja'a. Hayyee abbaa kiyya cinaa naa dhaabbadha isiniin jecha. Yaa Khadiir Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa aafiyu yaa ilma kiyya. Fayyaa isa biraa taate fayyaa saniin Rabbi si haa fayyisu jechuu barbaada. Dhukkuba amma si qabe kana karraa fayyitee seenaa ta'u. Karraa fayyitee seenaa ta'u Rabbi si haa taasisu siin ja'a. Dhukkuba kanaan Dhukkuba kanaan ka duniyarraa deemtu Rabbi si duraan taasisini dhukkuba irraa fayyitee fayyaa qulqulluu akka gaafa duraa daa'ima turtee san sanitti Rabbi sii deebisu waan sani sii kadhadha Rabbirraa. Allahumma ishfi anta shaafi laa shifaa illaa shifaa'uk شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف أنت الشافي اللهم اشف خدير اللهم اشف خدير اللهم اشف خدير ربي فيا أفبرا تهين سهاد أقبو سنجا يا خدير Yaa Rabbi kiyyaa yoo sirraa na dhoofte murtiin tuni hin didu ani jeeramee. Akkam jirtan kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan kiyyaa kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya alaa jirtan waan abbaa kiyya cinaa naa dhaabbachuuf jirtan waan abbaa kiyya cinaa naa dhaabbachuuf jirtaniif baay'ee galatooma isiniin jecha ammallee warri sagalee hin taaneef akka abbaa kiyyaaf sagalee taataniif hin barbaada warri hedduun UK jirtanillee akka cinaa naa dhaabbattan abbaa kiyya cinaa naa dhaabbattan hin barbaada abdiillee hin qaba akka cinaa naa dhaabbattan Kanaan isin jechuu barbaada abbaa kiyyaaf du'aa'ii godhaa fi abbaa kiyya amma barbaachisnaa cinaa naa dhaabbadha abbaa kiyya sa'aatan kan hedduu isa barbaachisnaa. Namni hedduun warri achi jirtan hundi Oromoon UK achi jirtullee UK jirtullee kumatu jira warri hedduun UK jirtanillee abbaa kiyya cinaa naa dhaabbadha. Kana akka cinaa naa dhaabbattanillee sirriitti isinirraa abdii qaba. Hayyee galatoomaan isiniin ja'a. Hayyee abbaa kiyya cinaa naa dhaabbadha isiniin jecha.